Osoon gabarreelee fuudhuu ni danda'a. Nu biratti baay'ee waan qaalii ta'e hanga 35. Birrii 100 isaa kennu 200 isaa kennu. Gurgurachuu jedhama hangama kootiin. Arsii biratti gurguruu jechuun intala gurgurachuu mucichee eega fuudhe si bitadheera jedhee akkuma sila barsiisaan dubbataa ture birrii 100 meeqa baasee si fuudhee waan fedhe si fuudhuu danda'a ejjeesuu danda'a ilkaan cassuu danda'a. Aboo atiin saalfatu. Intala tokko gaafa kennanu abbaan intala akkas jedhee intala kenna. Intala kiyya sii kenneera ila naa eegadhu ilkaan naa eegadhu jedhee kenna. Dudda sii kenneera dudda miidhan tume osoo dudda keessallee tume. Mormiin qabu. 100 maaliin kun Gujii biratti hin jiru. Gabbara jechuun kennaadha haa ta'u. Akka uummanni Oromoo bakka adda addaa jiru akka waliin fuune. Gosa tokko taanee wal fuunuu hin dandeenyu nu. Anamma nama ganaa fuudhuu deemu. Namni godina biraa akka dhala Arsiin fuune. Durba morma lamaa yoo taane qarree yoo taane harreera kaanii galchuufaa jira beektaa dur. Irra fuuma tire jaalaa jira. Yoo hin jirre gurra goromsaa san baqansanee fidu. Qarshii amma kana kenni jedhameen fuudhamu. Meeshaa bitaniitu ittiin gaggeessu. Gujuma keessattuu aadeffatamaadha. Namni tokko birrii 10,000 kennuu jalqabe. Ana qarshinne tilmaamtaa wanti jedhu dhufuu danda'a. Teessumarra teettee yoo garatti nyaatiin maal itti fayyada amma duutaa miti halkan sansu. Ana iyyuu 10,000 irraa fudhate siniin jedhe 10,000 jabbii 2 yookiin goromsa 2 san kenneera amma. Can not say it is business. Intala tokko hin jaalladhe intala Arsii tokko. Uummata Oromoo biratti gatiin intalaaf barbaachisu paartiilee shanan kanarratti hundaa'e. Yoo yaadne jirra jirtu kabajamtoonni maatiiwwan lammiishootu akkuma beekamu torbe darbe keessaa artistiin keenya artistiin Faayomooti sirba qeentee yookiin immoo singilii tokko gabbarree haa hafu jettee sirbitee turte. Sirbi kun ijoo dubbii miidiyaalee hawaasaa akka ta'e ture ni beekna. Anillee sanuma hordofuutiin sirba kanarratti yookiin immoo viidiyoo kanarratti akka reaakshinii irratti isin yoo jedhee quba qabdu jedhee yaada warreen reaakshinii sana hin argine lammiishootu bikeessentanii akka duubatti deebitanii ilaaltan isin jechuun barbaada. Waa'ee sirnoota Oromoo yookiin immoo waa'ee sirna fuudhaaf heerumaa kana gatiin isaa akka malee akka dabalaa jiru akkuma dubbatamaa jiru anillee waa'ee kanarratti hayyoonni maal jedhu yookiin immoo wanti kun ija hayyootaatiin akkamitti ilaalamu kan jedhu hayyoota qabadheen isiniif dhiyaadha jedhee waadaa isiniif galeen ture. Kanaaf har'a keessumaa 2 qabadheen isiniif dhiyaadheera itti dhiyaadhaa nu hordofaa jechuun barbaada. Amma kallattiimaan gara keessummaa kiyyaatti. Yoo yaa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Nagaamaa miti. Ni dhaga'ama. Okay, affeerraa kiyya kabajanii sa'aatii keessan qaalii kana aarsaa gootanii argamuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Nullee si galatoonfachuu feena waan aadaa keessa jiru baastee uummataa mul'isu yookaan waan barnoota irraa fudhatan jetti kana uummataan gahuudhaaf yaaliin goote waan jajjabeeffamuu qabu galatoomi barsiisaa Lammii. Ulfaadhu galatoomni waamuu keetii fi beekumsa tapha uummata Oromoo kana hawaasa kennaan kenna waan jiru jechuu keetii nu simachuu keetiif baay'ee ulfaadhu sin jira. Ayyee mee hordoftoota lammiishootuuf isin hin beekneef mee dabareedhaan of beeksaa mee beekaan eenyudha amaan eenyu mee beekaarraa eegallame beekaa irraa nuuf dubbadhu mee. Okay lammiisha ulfaadhu ani barsiisaa beekaa bunaa naan jedhu barsiisaa yuunivarsiitii Bulee Horaa barsiisaa Gadaaf. Seenaa Oromoo Gadaa inni PC Steedii irra barsiisa. Namni lameen garanuma akkana bartanu. Sunin jedha Lammii ammoo garanatti nu affeeruu isaatiif ulfaadhu waan nu gaafate kamiyyuu waan aadaa seenaa Oromoo keessatti waan jiru kamiyyuu deebisuudhaaf qophii kenna. Ayyee ulfaadhu beekaa mee itti fufimee amaanati. Hayyee of barsiisuu fi amaan guutamanaan jedhanii asuma nama dhaloonni kiyya Arsii lixaa naannoo Shaashamannee bakka Aanaa Qoree jedhamtutti dhaladhe ammatti yuunivarsiitii Haramayaa damee saayinsii hawaasaa biizinesi and ikoonomiksii irraan barsiisa. Isin immoo wal dhufeenya hedduu qabnaa waan kana waan gaariidha. Asirratti nu affeeruudhaaf yaadni kun yaada nama hedduu bira jiruu fi mormii fi deeggarsa garaagaraa ilaalchi garaagaraa akka jiru ilaalcha wal dhabuu jira. Sana baastee furmaata akka argatu yookaan namni akka irratti haasa'u gochuudhaaf lammiishaa baay'ee galatoomii jenna. Ayyee atis galatoomii erga kana jettanii akkuma beekamu sirnoonni Oromoon qaban yookiin immoo sirnoonni Oromoon qabu keessaa sirni fuudhaaf heerumaa isa tokko sun beekamaadha. Mee gosoota fuudhaaf heerumaa uummanni Oromoo itti fayyadamu isaan kami mee sana cinaatti immoo godinoota yookiin immoo gosoota Oromoo hunda biratti sirni kun wal fakkaataadha immoo adda addummaa qaba mee beekaa warraan dubbadhu mee. Ulfaadhu Lammii. Waan tokko tuquuf yoo ilaale Oromoon sirnoota garaagaraa qaba. Akkuma sirna fuudhaaf heerumaa qabu. Sirna qabu kamuu waan hunda sirna gadaa jala ilaala. Haala jiruuf jireenya uummata Oromoo kamiyyuu gadaa jalatti kan ilaalamu. Achi keessaa immoo sirnoota fuudhaa heerumaa isa tokko. Sirni fuudhaa heerumaa kun akkuma Oromoon godinoota garaagaraatiin qubatee jiruun tokkuma maqaan isaa garaagara. Sirnoota fuudhaa heerumaa gosa garaagaraa qaba fakkeenyaaf.
kadhaan jira. Addi baane yookiin aseenaa inni jedhamu jira. Butii ibsaa dirqiin intala tokko jaalattee fudhattu jira. Inni biraa ammoo akkasuma hawadii inni jedhamu Gujii biratti mucaan tokko intala tokko jaalattee kan hawwadatu. Akkasumas dhaala inni jedhamu jira. Gosoota garaagaraatu jira. Oromoo garaagaraa biratti maqaa garaagaraa haa qabaatu iyyuu malee sirni fuudhaa fi heerumaa wanni Oromoon godhu kamuu jiruuf jireenyi Oromoo kamiyyuu tokkuma garuu haaluma naannoo garaagaraa qubate maqaa waan sanii garaagaraa kan jirudha. Maqaa qofa moo haalli itti hojiirra oolullee garaagarummaa ni qabaata moo akkamii? Jalqabuma dhufaatii aadaa Oromoo keessatti wanni Oromoon qabu kamuu silaa tokkuma akkuma dhufaatii wanni garaagaraa dhufuuti ammoo jijjiirama garaagaraatu jira jedhee yaadama uummata Oromoo Gujii biratti sirni fuudhaa fi heerumaa keessa inni guddaa inni isa kadhaa jennu. Kadhaa isa jennu kan kadhatanii maatii ergatee callee dheetii muti namni aadaa Oromoo keessatti kan nama fuudhu baalli qoratee firaa lubasaa gaafatee qoomoo fi keessaa yookiin sanyii fi keessa Oromoon hin fuudhu durirraa kaasee abbii torba maatii baafatu kan jedhu jira. Isa sanillee osoo hin taane hidda dhaloota ofirra namni hin fuudhu. Hidda dhaloota ofirratti Oromoo keessatti baallee 5 or 5 paartii isaan jedhanu jira. Paartiilee 5 kanarratti hundaa'eeti kan dhalli namaa wal fuudhu. Achi keessatti kan nama walii wate yookiin qooma walii ta'e waliin fuune kan wal fuudhu jira. Fira wal fuudhu jira. Achi keessaa immoo uummata Oromoo biratti gaafa namni intala tokko kadhachuuf iyyuu waan garaagaraa laallattu jira. Milkii wanti garaagaraa faroo isa Gujii biratti jennu. Haa ta'uti immoo Gujii biratti kadhaa intala tokko fuudhuu fi eega fuudhuuf jetteen boodatti kadhatteen boodatti uummata Oromoo biratti gatiin intalaaf barbaachisu goronsa bantii or goronsa jambii isa jedhanu jira. Kun ammoo akkuma aadaa Oromoo durumaa gadi dhufte garaagarummaa qabaata. Fakkeenya Oromoo Arsii biratti yoo fudhanne namni tokko fuudhuuf waan baay'ee isa gaafata. Birrii 100 qabaachuu qaba waan jedhamu jira. Kanarratti immoo baay'isnee guddisnee haasofna. Gujii biratti ammoo wanni jiru wanni akkasiin dhiyaata. Kana jechuun intala tokkoof birrii waan guddisanii gaafatan hin jiru. Kanaaf kadhaan kun gabbara waliin tokkodha jettee yaadda? Moor kan nuti haasa'u jirullee waa'ee gabbaraa irratti waan ta'eef maaliif jennaan dhimmi gabbaraa kanadha kan walitti nu fidee sirba qeenxee yookiin immoo singilii kan artistii keenya jaalatamtuun Faayoo Mootii sirbitee turte waa'ee kanarratti nutillee kanuma ajandaa godhannee haasa'uuf waan ta'eef gara caallu. Gabbara inni jedhamu kunii fi kadhaan kuni tokkodha moo adda addummaa ni qaba? Gabbara inni jennu kun gabbarri haafu jettee siin sirbite sun gabbarri siin haala siin sirbasii keessatti dhageeffattanii dhiirri fuudha malee bulee dubartiinis jettee kasiin jetteef kun gabbarri sun gabbarri isaan gabbara haa jedhanuuti malee gabbarri sun wanta fudhatamu isaanii. Kanaaf kadhaa faana garaagarummaa qabu jechuudha. Wanta fudhatamu san birriin fudhatamu garaagarummaa haa qabaatu iyyuu malee fakkeenya kuma dhibbi maaliin kun Gujii biratti hin jiru. Gujii biratti kan fudhatamu tokko eegee dhumte kennaatti hin dhufna waa'ee kennaatti hin dhufna. Kanaaf gabbarri sun kennaa kennamuudha malee wantichi kadhaamadha yookiin kadhaa irraa adda addummaa akka hin qabne dubbachaa jirta jechuudha. Aadaan fuudha achi keessa gabbarri gabbarama. Intala waan gabbaranu jira waan kennamuuf jira. Gabbarri sun jira gabbarummaa. Hayyee galatoomii amma garaa maanitti deebi'ame akkuma beekamu amaan gurbaan tokko intala tokko fuudhuuf warra intalaaf kennaa kennamutu jira. Akkasumas warri intalaa kennaa yeroo intalli manaa baatu intalaaf kennanii gaggeessantu jira yookiin intala waliin jechaadha. Mucaan intala fuudhuuf jedhu maatii warra intalaaf kennuuf yookiin immoo maatiin gaafa intala gaggeessuuf jedhu duuka kennu yookiin immoo duuka gaggeessu kennaa akkamiitime? Galatoomi lammii gaaficha keetii fi jeneraal irraa yookaan Oromoon akkuma bal'inna isaa aadaan isaa eenyummaan isaa waan ittiin agarsiifatu aadaa ofii qabaa. Aadaan aadaa nyaataa ta'uu danda'a, aadaa uffataa ta'uu danda'a, aadaa fuudhaaf heerumaa, aadaa waliin hojjechuudha, aadaan wal deeggaruu jiraachuu danda'a. Isa keessa aadaa fuudhaaf heerumaa irra kaasu jirta. San keessaallee immoo fuudhaaf heeruma keessatti namni gaafa bultii horatu haala garaagaraatii jira, adeemsa garaagaraatii jira. Isa gabbarri adeemsa waan itti kennamu kadhaan ni jira. Kadhaa booda eega kadhatanii booda gabbarri ta'an. Erga walii galanii booda jechuudha. Walii galteen yoo hin jirre gabbarri hin jiru. Walii galteen eega namni wal ta'e booda taate kana kenninaa jira. Sun gosa fuudhaaf heerumaa isa tokko inni kaan naaseenaa jira, inni kaan buttii jira, inni kaan sabbat marii or maal jedhama isa biidhaa jedhamu tokko biidhaa jechuu isa gara boodaatti deebina. Inni biraa dhaalaanillee haalli namni tokko itti wal fuudhu ni jira. Ammallee karaa walgara jedhamuun haalli namni itti wal fuudhu ni jira. Isaan keessaati ka gabbaraa kun akkamii isa filatte? Gabbara kana jechuun kadhaa booda dhufa.
gabbarri jiraachuu ka danda'u kadhaanis tahee buttiidhaan namni fuudhee gabbara jechuun kennaadha haa tolu. Gabbara jechuun kennaadha haa tolu. Kennaadha. Kennaan kennamu kun bakka garagaraatitti gosa yookaan godinoota Oromiyaa keessatti waan garagaraa ta'uu danda'a. Akka Arsiititti kennaa jechuun dur namni gaafa dubartii kadhatu jalqaba jaarsa ergatee eegaa dubartiinis warri sunis nuu ta'e jedhee booda waan itti murtaa'u kennaan sun. Looniin ta'uu danda'a uffannaa garagaraa kan maatii ishii irra darbee firoottan obboleewwan eessuma akaakayyuu kan dhiiraa yookaan akka ofii akaakayyuu eessuma durbii waan akkasiitiif ka kennamu jiraachuu danda'a. Kennaan kun bakka garagaraatitti hangaa fi gosa garagaraa qabaachuu danda'a. Yeroo dhiyoo keessa garuu gara mallaqaatitti haalli itti jijjiiramaa dhufee jira. Dur osoo mallaqaan eegalle dura loon kennan ture nu biratti. Namni hanguma humna ofiitiin loonni kennaa abbaan uwwisaa isa bullukkoo yookaan baanaa orde birdi libsu waan jedhamu san kennan dur. Osoo baanaa wanti jedhamu kun yookaan bullukkoo wanti jedhamu dur kan hin jirre waccuu waan jedhamu tokko ture waan adii tokko isa kennanii jijjiiramaa dhufee egaa waan bullukkoon isa gamarraa dhufu kun dhufee isa nu biratti baay'ee waan qaalii ta'e hanga 30 35 20 haalatti kennamu jira. Isatti hin dhufna. Kennaa sanarraa nu dubbadhammaaf gosa kennaa kennamu. Gosti kennaa kennamu waan garagaraatu jira. Qarshiin kennamaa, loonni kennamaa, laftillee ni kennamaa. Lafaa yeroo itti namaa kennantu jira. Warri ammallee gaafa intala fuudhu namni jaalatu kun gabbaree gaafa fuudhu haala isii yogguu gabbaasuu deeman obboleessi karrarra dhaabatee waan akkanaaf fiddu malee gad baasuun hin danda'amu. Haalatti jedhamu jira. Kun baay'ee rakkisaadha. Haala karoora nama tokkoo burjaajessuu danda'uun kana kennitan malee obboleettiin tiyya gad hin baatu obboleessi yoo jedhu rakkoo baay'ee ulfaataa ta'e. Fakkeenyaaf mootora jennaan mootorri bakka sana dhufuu dhabuu danda'a. Qarshiin mootoraan bitamu garuu yeroo san bakka fuudhamee ni kennama. Sababni isaa intala fuudhanii galuuf. Intalli manaan baatu yookaan hin taane. Intalli manaan baatu yookaan. Waan akkanaati jira. Akkana aarsi keessa. Mee beekaa gara keettan dhufa. Kennaan kun akkuma inni jedhee kennaa adda addaatu kennama. Kennaan kun akkamii kan dur jiruu fi amma jiru akkuma inni jedhe irratti walii galtaa moo akkamii waan dur kennamutu kennama moo amma wanti jijjiiramee jira gaatiin isaas baay'inni isaas yookiin immoo wanti kennamu hin jira miti loon ta'uu danda'a qarshii ta'uu danda'a dura akkam ture amma maalirra jira garamitti immoo deemaa jirame. Rakkoon qabu lammishoo naa galeera. Asirratti waan baay'een nu kaaseera. Kennaa amma jiruuf kan garaagarummaa qaba. Achirratti nu kaaseerani kadhaaf gabbaranni jennu wama kennamu sani kadhaan gosootuma wannaa irra haa ta'uti immoo achi keessatti amma ani mudaa gujiiti naannoo Oromoo keessaa Oromoo gujiiti. Akka gujiititti ammoo kennaan kennamu suni akkuma ni barteedhaan jijjiiramaa dhufe wanti. Wanni aadaa akka dura abbootiin keenya akaakileen keenya ittiin bulaa turan sun kan itti isaa ilmi tokko intala tokko kadhate kennaa turan sun jijjiiramaa dhufe. Duri kenna gujii bira yoo sii kaase namni tokko intala tokko eega kadhateen boodatti eega intala san fuudheen boodatti waan kennu qaba. Gaafa intala san kennuu dhufee mana warra intalaa san seenan jechuudha. Mana intalti baate san seename hin gaafatama intala gosa fi qabatee dhufa gosa gurbichi gosa isaa yookiin sanyii ofii san fidatee dhufa. Kontoma garaagaraa jaarrotii biyyaa fidatee dhufe intala san kennuuf jechuudha. Waan duraarraa ka'ee yoo sii dhufe akkasitti jira intala tana nuu kenne abbaa ebilu jedhee gaafata. Waa inni qabu immoo mucaa san gaafata immoo jijjiiramaa dhufe. Abbaan intala mucicha gaafata gichaa qaddaa fichaa qaddaa jedhaan. Gichaa qaddaa fichaa qaddaa jechuun kuwwama intalaan bulchitu qabdaa malee qabeenya gugurdaa maalii kana mileen akkanaa nuuf fidiin hin turre Oromoo bira duritti. Ammoo gaafa intalli sun heerumte Oromoo biratti safuu jira kabaja ceeraa tokko jira. Intalli tokko haga mana abbaa fi jiru durbummaa yookiin bantii virginitii sirriitti eegatti. Isa eegatti kan eegasii heerumteen boodatti gaafa intala kennaa gara virginitii sanii intalaaf warra intalaaf kennamu jira. Goronsa bantii jedhama gujii biratti inni kuni. Goronsa bantii jedhama intalli sun gaafa sanii bantii si eegattee yookiin virginitii sitti mucaasa gurbicha heerumteerta taanaan
goromsa bantiitiif goromsa jambii fidanii goromsa bantii sun yoo intallitiin sun natsaa yookiin waan tokkollee duraan taateen jirre teete goromsa san fidanii yoo si waan tokko taatee raatti goromsa kana akka aadaatitti gurra isaa baqabsanee fidu beekta. Akka aadaatitti kanas ture gujii bira durillee ammallee darbee kun jira. Haa ta'uti immoo naannota garaagaraatti akka dhaga'aa jirrutti horii kenna Oromoon durirraa kaasee horii goromsa jambiitti goromsa bantii kennaa dhufe. Amma immoo gara birrii 100,000tti maaliitti deemaa jira. Beekta lammisoonni dhalli namaa tokko namni eega dhalateen guddata eega guddateen fuudha. Namni fuudhuuf ammoo maal isa gaafata? Amma fuudhuuf duri akkanumaan fuudhee waan jedhaa ture. Amma immoo birrii 100,000 kana fuudhu dhabee ka fuudha malee calleedhee bulaaru jira. Intalli tokko gara heerumtu dhadhe. Mucaan tokko jaalladhe. Fakkeenyaaf ofii koosii kaasuu danda'a amma fuudheera. Intala tokko hin jaalladhe intala arsii tokko. Jalqaba arsii ta'uu intalittiin beenne eega wal jaallanneen boodatti baay'uma jaalala keessa gallee wal fuudhuuf dhiyaanne. Achi intalli yoo wal qoranne Oromoo arsiiti jedhe. Intala koo 100,000 kanan qabu jedhee achi maal suuta jedheerraa jedhee intala biraa fuudha. Kuni baay'ee ulfaataadha. Jaalala keenya nu jala balleessa jira. Intalitti an fuudhuuf gad dhufaa raawwa birriin 100,000 na dhoorgite rakkite. Itti dhufna waan gaarii kaasetti dhufna. Amma keessumaayyuu akkuma isin jechaa jirtanii godina Oromiyaa adda addaa keessatti yookiin immoo gosa Oromoo adda addaa keessatti sirni kun waamsa adda addaa qaba yookiin immoo hammi kennamuu fi baay'inni kennamuu adda adda malee sirnichi tokkummaa badaa garaagarummaa kan qabne dubbachaa jirtu kun beekamaadha. Keessumaayyuu naannoo Oromiyaa keessaa gara godina Arsii lamaanii fi Baalee lamaan keessatti yookiin immoo gosa Oromoo siif komandoo biratti gabbarri iddoo guddaa qaba. Kun beekamaadha. Kanaaf namni tokko intala tokko fuudhuuf dirqama gabbaruun dirqama akka naannoo sanaatti. Sana yoon goone intala fudhatu garuu haalli itti deemaa jiru haalli gabbarri kun itti deemaa jiru akka leessarra karaa gaariirra akka deemaa hin jirre yookiin immoo karaa sirriirra akka deemaa hin jirre miidiyaan adda addaa gabaasaa jira. Fakkeenyaaf wabii godhannee kan nuti dubbachuu dandeenyu miidiyaan BBC'n Afaan Oromoo waggaa 3 walitti aansee odeessaa irratti hojjete ture kan irratti bara 2019 keessallee waa'ee gabbara kana hojjeteera. Gara bara 2020 illee hojjeteera bara 2021 illee kabaranaa kanallee jechaadha sirbaa artistiin keenya Faayoo Mootii hojjette irratti hundaa'uun waan akkasii kana barreessanii turanii fuula Facebook isaan irratti. Sana qofayyuu miti beektonni Oromoo illee fakkeenyaaf ogeessi kompiitaraa namni Abdiisaa Baanchaa Jaarraa namni jedhamullee gabbarri kun daldala ta'ee sirriirra hin jiru akka sirriirra hin jiru haala duriirra hin jiru jedhee barreessaa ture. Daldaluma jedhanii ifa baasanii akkatti dubbachaa turanii. Akkasuma BBC'n Afaan Oromoo kunillee namoota naannoo sanaa namoota adda addaa haasofsiisanii turanii abbaa gadaa naannoo sanaa yookiin kan Arsii haasofsiisanii turanii akkasumas itti gaafatamtuu aadaa fi turizimii godina sanaa haasofsiisaa turanii akkasumas qeerroof qarree godina sanaallee haasofsiisaa turanii. Namni baay'een beektaa yaada kanarraatii haasa'uu barbaada. Kanuma ajandaa gootee as baaste jedhee yaada yoon immoo akka rakkoo ta'e namni baay'een hin beeka kanuma ajandaa gootee as baaste Faayyoon Mootiillee. Kanaaf gurbaan tokko intala tokko kaadhimmatee fuudhuuf dirqama akka ta'u ta'ee maatii ishee qofayyuu miti maatii ishee darbee warreen akka akkoo akaakayyuu eessummanii fi warreen akka soddaaf illee kennaa kennuu qabaa jedha akkan BBC Afaan Oromoo irraa dubbisetti akkasumas immoo akkan nama naannoo sanarraa odeeffadhetti jechaadha. Kanaafuu gatii fi waan gabbaraaf kennamu kun dabaluun gaarii irratti dhiibbaa akkamii qaba jettanii yaaddu mee amaan sirraan eegalame. Gatiin isaa guddachuun akka malee guddachuunii fi namni kennamuufiif dur maal jennaan abbaa fi haadha daara baaseeti ilmi intala tokko fuudhuu barbaadu abbaa fi haadha ishee daara baasaa intala daara baasee fudhatee gala. Amma garuu haala sanarra akka jirre akka daldalaatti akka deemaa jiru beektonni hayyoonni dubbachaa jiru miidiyaan adda addaallee gabaasaa jira. Kanaaf kuni gaarii irratti yookiin immoo fuudhaa fi heeruma irratti dhiibbaa qaba jettee yaadda mee nu dubbadhume. Galatoomii lammii gabbara kanaaf hiikni kennamu bakkaa bakkatti amma Baanchaa Jaarraa namni jedhamullee gabbarri kun daldala ta'ee sirriirra hin jiru akka sirriirra hin jiru haala duriirra hin jiru jedhee barreessaa ture. Daldaluma jedhanii ifa baasanii akkatti dubbachaa turanii. Akkasuma BBC'n Afaan Oromoo kunillee namoota akka daldalaatti akka deemaa jiru dubbatamaa jira beektonni hayyoonni dubbachaa jiru miidiyaan adda addaallee gabaasaa jira. Kanaaf kuni gaarii irratti yookiin immoo fuudhaa fi heeruma irratti dhiibbaa qaba jettee yaadda mee nu dubbadhume. Galatoomii lammii gabbara kanaaf hiikni kennamu bakkaa bakkatti amma personally an akka daldalaatitti hin fudhu. Jecha sana kan hin fayyadameef BBC Afaan Oromoo irraa argitettoo ta'e akkatti barreessani ogeessonni warra nama maqaa sii waamellee akka sana hin jiru akka daldalaatti deemaa jira karaa sirriirra deemaa hin jiru jedhanii jecha sana waan fayyadamaniif akkuma jirutti fayyada jechuu barbaadeen. Naagaleetiin jira akkasitti fudhachuurraa haalli itti deemamu jiru akkas fakkaata.
Akka daldalaa fakkeessuuf jirani. Garuu daldala jechuudhaaf elementoota qabu jira daldala jechuudhaaf. Return qabaachuu qaba. Return isaa miidhaa akka ta'u yoo taate we cannot say it is business. Business jechuun hin dandeenyu. Yoo laalle garuu gabbarrii amma haalli itti deemaa jiru namni hin fuune namni bultii ijaarrachuun it is normal namni kamuu ni barbaada uumama waan namni kamuu barbaadu bultii ijaarrachuuf maal tulfeessuu danda'a gabbarri waan jedhu kun akka mooraatti yookaan akka gaara tokkootitti fuuldura dargaggoota keenyaa dhaabbachuu jira gama keenya gara Arsii kanatti gabbarri dur namni tokko gaafa gaafatu amalarraa gaafata maal qabaa hangana kennaa wanti jedhu haalli isaan irratti wal morman yookaan wal ta'uuf irratti wanna wal jedhan hin jiru ture. Yeroo ammaa kana garuu namni gabbarri kun wanti irraa ka'e dura abbaan intala ofii gaafa seeraan qabee guddisu gaafa itti dhama'ee bareechee guddisu wayi barbaada ture. Kabajaaf ta'uu danda'a kabaja intala saniitiif ta'uu danda'a akkas ture dur. Amma sanirra darbamee wallaalu jira. Tokko hanganaan gurgure yoo jedhan kun immoo san caalchisee gurguru deema. Gurguruun haalli itti jedhamu kun biizinesiif fudhatan. Garuu Arsii keessatti gurguruu jechuun heerumsiisu akka jechuuti. Waa biraa jechuudha. Jechi gurgura jedhu akka heerumsiisutu malee akka qarshiitti jijjiiruu. Akka biizinesii sanii miti. Qarshii jijjiiruu sun taa'anii Arsii biratti gurguruu jechuun heerumsiisu jechuudha. Sanarraa ka'anii jechuudha jecha daldalaa kan jedhu. Kan kennaniif sanarraa ka'aniiti. Personally namni nama kamiifuu namni Arsii ta'e hiikni gurguruu jedhu dubartii fi dhiirri gaafa ol fuudhan heerumsiisu akka jechuuti. Dhiirri ni fuudha. Dubartiin ni gurguramti jechuun ni heerumti akkuma jechuuti. Waa biraa jechuuf miti. Kanaaf mee dhiibbaa akka akkamiin qabame gatiin kun dabaluun yookiin immoo kennaan kun dabaluun lammaffaa immoo achumaan wal qabsiistee akkana deebisuu kan hin barbaadu sirna gabbaraa kana keessatti miidhamaan eenyume warra intalaa moo warra gurbaa yookiin gurbaa moo eenyutu irra miidhamaadha jettee yaaddame. Okay. Seven deebisaa gabbarrii akka hin yaadutti akka nama dhuunfaa tokkootitti miidhaan isaa hedduu. Mee yoguunsi himee fuudha heeruma irratti rakkoo qaba. Fuudhaaf heeruma irratti yoo jennu dhiirri tokko fuudhaaf gaafa gahe akkam fuune akka bultiin ijaarranne akka shanyiin isaa lafan teenne haalli itti taasisu haalli namni sun yeroo barbaadamu keessatti osoo urmiin isaan dulloomne ijoollee itti argatee namni sun gurmuu isaaf ta'u irra dabarsuu danda'a. Fuudhaaf heeruma irratti rakkoo akkasii qabaachuu danda'a. Inni biraa dinagdee irratti maatii lamaan irratti rakkoo qabaata. Dinagdee irra gaafa jennu namni kun dubartii takka ni jaallata. Dubartii san gaafa jaallate qarshii hanganaa malee dubartii san sitti hin heerumsiisan waan jedhu yoo gaafa keessa gahe kadhatees bakka fedhellee yoo fuudhe dubartii san ka jaallatu yoo taate rakkoo taasisuu danda'a gabbarri. Egaa wal fuudhuu hin dandeenye nu wal jaallanna adda fagaachuu hin dandeenyu haala jedhu namni walitti dhiyaate wanti kun baay'achuu danda'a. Kunillee sababa gabbara irraa dhufu akka yaada mataa kiyyaatitti. Ammallee maal fida osoo jaalalli hin jirre walitti dabalamuu fida gabbarri. Akkamitti namni gabbaree fuudhuu danda'u tokko maatii bira gaafa dhufe dubartiin takka osuma hin jaalanne gara nama gabbara jabaa fidee dhufe kana namni tokko waa takka hin qabu dubartii yoo gaafate aboo atin saalfatu wanti jedhu dhufuu danda'a. Gaafa kan qarshii 250 qabu dhufe nama kana maal jennee diduu dandeenya kabaja nurraa bu'a namni nu maal nuun jedha haala jedhuun dubartii tana jaalalasii malee gala nama qarshii fidee dhufe kana kennuu waan jiruuf bultiin jaalala malee ijaaramte ammallee karaa gabbarri kun baay'ataa akka deemu yoo taate haalli akkanaa kun baay'achuu danda'a. Kana rakkoon inni fiduu danda'u jedheeti yaada. Kabiraan immoo gaafin ati na gaafatte maal ture? Kan jechuu barbaade miidhichi warra intalaa moo warra gurbaatu miidha? Eenyutu miidhamaa ka jedhu? Irra kan miidhamu jecha lamaanuu akka miidhaman natti himteetta garuu daran kan miidhamu jira miti tokkorra lama kan miidhamu eenyutu? Amma akka nama waan kanaan kana mudatee akka nama keessa beekuutti illee yoo sitti hime wanti kun mucattiin nu miidhamti mucaan ni miidhama maatiin lamaan illee miidhaa keessa seena. Directly or indirectly kallattiin illee ta'ee hin kallattiin hundi isaanii miidhamoodha waan kanarraa. Maatiin gaafa mucattiin isaanii bultiin kun sababa gabbaraa kanaan jaalala dhaban gaafa waliin jiraachuun rakkoo tahe deebitee
ba'aa taati maatii isaanii irratti kunillee rakkoo gabbarri fidu jalqaba garuu maatii gurbaa biratti rakkoo guddaa uume maatii gurbaa biratti akka gudunfaatiin rakkoon haa jiraatu malee namni kamuu namni maatiin mucattiitii fi gurbaallee kan miidhaman yoo ta'e irra caalatti kan miidhamuu danda'u maatii gurbaati. Maalidha karoora tokko kan qabaatu yoo taate sababa gabbaraa saniin gabbarri kennamu sun booda deebi'ee manuma isaatti taadeebu karaa meeshaa garagaraatti jijjiiranii meeshichi garuu riitarniin isaa yookaan wanti inni gara fuulduraa kennu waan dabalu sun taane waan irra taadeemu. Qarshii san waan boru isaan fayyadu yookaan waan dabalu irratti yookaan daldala tokko irra osoo oolchanii waan boru nu fayyada jedhan wayii irratti waliin mari'atanii osoo oolchanii waan san caalu fiduu danda'a. Sababa saniin gurbaan waan amata meeqa hojjete san gaafa meeshama bichaan raffitu amata biraa qarshii hangasii fiduudhaaf waggaa hedduu isa gaafachuu danda'a. Gidduu kana keessatti maatiin gurbaan ammallee ijoolleen wal fuudhan sun miidhamuu danda'a. Irra baay'eetti kan miidhaman walitti dabalamanii jiran waan ta'eef gurbama fuudhu sanii fi intalma heerumtu santu miidhama jedhee yaadan. Dhumarratti isaantu miidhama sirriidha. Deemsisaa garuu jira miti yeroo birrii kennamu otoo waliin fuudhiin mucaan kan kennu qabaa mitiire yeroo sana fakkeenyaaf birrii haa jennuuti birrii 100 isaa kennu 200 isaa kennu warri intalaa immoo meeshaa bitaniitu ittiin gaggeessu yookiin immoo kennaa adda addaa kana ittiin gaggeessu intalli gaafa manaa baatu. Kanaaf fakkeenyaaf amma 100 fudhatee firiijii bituu jira, biifee bituu jira, soofaa kana bituu jira. Sana gaafa yaaddu 100 miti kun fakkeenyaaf 100 kennaa jennu mucaan sana ol gaafata beekta. Kana faana ol qabsee jechuun barbaade Amaan. Dhugaadha. Wanti jennee haalli gabbaraa kun gabbarri maatii lamaanuu ni miidha gaafa jennu warri fudhatullee irra caala miidhamuu danda'a. Haala kamiin miidhama? Gurbaan qarshii kenne kana gara duubaa gaafa deebisu qarshii 100 kenne meeshaan akkanaa gaafa hafe akkanaa gaafa birrii hanganaa fudhatan jedhanii maal nuun jedhan haala jedhu keessa seenuudhaan haalli isaan waan manaa qabanuu waliin baasanii itti kennan ni jiraata. Yaada bareedaadha. Beekaa gara kennuufa. Sirni gabbaraa kun mee faayidaa fi miidhaa inni qabu muraasa nuuf himime. Gabbarri kun yoo miidhaas faayidaas hin qabaata jedhee yaada. Mee faayidaan isaa maali mee achumaan immoo wal qabsiistee akkana deebistu kana ni barbaadu. Gabbarumti kennamu kun immoo kabaja intalaaf yookiin immoo mucaan kennu kun intala sana waan kabajuuf yookiin immoo maatii intala waan kabajuuf waan kennudha jettee yaadda. Asirratti osoo gara sanitti hin duratti uummata Oromoo kun hiddi isaa tokkocha damee lama qaba. Akkuma damee odaa gara baay'atee Oromoon mileenaa mutiire. Akkuma gara hubateeruun waan gara aadaa gara aadeffannaa godhatee akkuma naannootti yookiin godinaan jiraatuun akka ofiitti bulu qaba, akka ofiitti bahu qaba, akka waarfatu qaba, akka fi galu qaba. So akkuma asirraa si ka'e jalqabu uummata Oromoo kunirraa waan maanguddoo irraa dhageenyirraa yoo sinii ka'e. Ilmi tokko jechuudha fakkeenyaaf intala tokko eega fuudheen boodatti hin buta osoo buteeyyuu sirna gadaa keessa waan kaawwameeraatu jira gara sirraa yoo sii ka'e yoo fuudheeyyuu maanguddoo jira hayyooti gara kontomi gaafa san intala san fa waliin dhufan akka aadaarraa sii ka'ee gara sanillee sii deema Oromoon tokkuma garuu akkuma aadeeffatee haa ta'uuti. Yoo mucaan sun birrii tokkollee hin qabne ta'ee waan tokkollee kontoma naa kadhadhu gosa san naa kadhadhu jedhee warra abbootii gadaa gaafa achi jiru kadhatee birrii tokkoyyuu fudhatuu dhiisuu danda'ama. Fakkeenyaaf Gujii biratti namni tokko hiyyeessa yoo ta'ee fi hiyyummaa yoo qabaate hiyyeessa yoo ta'e fuudhuu danda'ama jechuun amma akka yoo gama birrii birriitti ilaalle miidhaa irraa kan miidhaa guddaa qaba. Kana jechuun hiyyeessi aduu fuudhin hafaara jechuudha. Mucaan tokko fuudhuuf birrii 100 kuufatuuf yookiin walitti qabatuuf nama fakkeenyaaf barsiisuma tokkoyyuu fudhate 100 walitti qabatuuf waggaa tokkoo fi hanga waggaa lamaa gaafata. Jireenya beektaa. Birrii 100 kana walitti qabatee yeroo inni intala kana as deemu jalaa heerumuu dandeenya. Kun miidhaa guddaadha. Birrii 100 ammoo achi kennanee birrii 100 sani caalaa jechuudha. Soddaan sodaa, sodaa wayyu, abbaa sodaa sun wayyu, haati wayyu. Sodaa hin sodaatan Oromoo biratti Oromoo waan sodaatu qaba, waan safeeffatu qaba. Sodaadha. Sodaan sun sodaa. So warri sun maqaa ofii saniif sodaa saniif jedhee birrii 100 mucaan kenne san caalee birrii guddoo 100 waan mana san keessa qabu yookiin warri intalaa sun hiyyeessa ta'uu danda'a. Waan qabu kan baasuu kenneefi miidhamuu danda'a warri intalaa sun. Gurbichi illee jalqabuu hin qabne ta'e sababuma jaalala saniiti jedhee yookiin hatuu danda'a gurbichi birriin qabu yoo ta'e intala kana jaalala kanaaf dhabuu hin qabu jedhee hatuu danda'a mucaan kun. Osoo achi hin geenye waan biraa miidhaa biraa keessa deebi'uu danda'a kun baay'ee miidhaa qaba. Hangama kootiin uummata keenya Oromoo Arsii nuti tokko obboloota uummata Oromoo tokko
tokkummaan keenya yoomiyyuu itti fufuu qaba. Kana keessatti ammoo diinni gargar nu bittinneessee haga ammaa walta qabamnee hin jirru. Sirna fuudhaa heerumaa keenya ammoo akkuma gargar jiruun saniin kumi dhibbisu miidhaa guddaa qaba jedhanii. Akkuma silekka waa'ee kiyya irratti kaase sababa birrii 100 haga yeroo saniiti barangeddaatti haga ammaa osoo walta qabatee jira dhaga ammaatu walta hin qabamne. Garuu intalti waan isin jette qabdi kana gabbartee nafuuta aadaan naannoo keenyaa kana yookiin waan isin jette jira waan akkasii jira. Intalti baay'ee na jaalatti maal jaalala waan jaalalaa beekta na jaalattee waan meeqatee ni kuma dhibbichi kun argadhu obboleettii ko warra koodhatta innaan warra dhaqee dhiyeessaa fuudhama. Kadhaatiin naan kennanii jetteen gaafanne jaan mala biraa faatii yaaluu kana maal kana. Uummata Oromoo akkuma godina qubateen beekta waan isaa aadaa akkasa achi biraa amma gujii biratti wanni 100 maalii jedhamu kun jiru akkana intalittis hin jaaladhe isin osoo na didde butii osoo an fuudheeyyuu osoo an butee an fuudheeyyuu uummata warri gosa sanii itti ergadhee jaarsummaan na araarsuu danda'u intala saniif waan fudhatamu san fudhatamee jechuudha waan akka aadaatitti dur jiru goronsa jambii or goronsa bantiisan garuu achitti ammoo wanni kun waan hin jirreen ulfaata ulfaata jedhee yaade baay'ee natti ulfaatee natti dhagahame jaalalicha akkuma godhe itti dagachuuf yaale malee baay'ee ulfaata kun amma warra intalaa sun maqaa saniif jedhanii waan qaban san fakkeenya warra intalittii sun warra gurbaatti dabarsanii kennanii warri gurbaa ammoo warri gurbaatiif intalli sun fakkeenya intaltii fi gurbichi wal fuudhan sun garaa qabu waan nyaatanii buluu miti. Wanni kennamu biittee waan garagaraa waa irra rafan malee waan nyaatanuu miti. Maal nyaatanii bulu jette gara kana miidhaa guddaa miidhaa hamma kana jedhamne qaba gara dhaabsi kiyya ammoo osoo wanni kun gadi bu'eeti kun. Biifee garagaraa irra teessuma irra teettee yoo garatti nyaatin maal itti fayyada amma duutaa miti halkan san so kun baay'ee miidhaa guddaa qaba gama kootiin uummata keenya Oromoota keenya wannaan gorsu intala gurgurachuu jedhamaan gama kootiin waan kana akka aariititti namni fudhatu jiraatu danda'a osoo aarii osoo hin taane gurgurachuu jedha 100 intala fiitii kenna intala ofii dhalan gaabii wantoota garagaraa kennuuf jechuun intala gurgurachuu mucichee eega fuudhe si bitadheera jedhee akkuma sila barsiisaan dubbataa ture birrii 100 meeqa baasee si fuudhee waan fedhe si fudhuu danda'a ejjeesuu danda'a ilkaan cassuu danda'a Oromoon garuu ganama jechuudha. Oromoo gujii biratti yoo fudhanne intala tokko gaafa kennanu abbaan intala akkas jedhee intala kenna intala kiyya sii kenneera ila naa eegadhu ilkaan naa eegadhu jedhee kenna dudda sii kenneedha akka aadaatitti jechuudha dudda miidhantu mutu osoo dudda keessallee tume. Uummata gujii biratti ammoo intala sani birrii guddoollee birrii awwan akka san gabbari birrii guddichi jedhamu sun hin jiru kumi dhibbi maaliin sun. Meeqa kennama qarshiin haga meeqaatti gaafatamame? Meeqa gabbartee fuutamee? Qarshii amma kana kenni jedhamee fuudhamu. Akkasumaan goronsa jambii fi goronsa bantii naafi jedhee nama filattamoo jedhee waa gaafatanii beekta waan gaggaafatamu jira. Amma immoo gujuma keessattuu aadeffatamaara namni tokko birrii 10,000 kennuu jalqabeera 10,000. Gujii bira dura wanni akkanaa ture tola fudhata namni tokko horii wayii bitee fideetuma intala kennee fi fudhatu. Amma immoo jalqabeera wanni arsii duraan jalqabe sun kaarsii kullee jalleedhamee lafaa qameetii 100,000 ka ta'e. Amma barana yoo 100,000 itti 200 dhaquu danda'a. Gujii bira 10,000 abbaan gadaa wanni 10,000 kun ta'u ta'ee labseera. Seera gadaa keessa bahee jira. Seera ilmaa seera intalaa yeroo fuudhu ilmi waan kana kenna. Kana gabbara jedhee gadaa keessa jira. Uummata Oromoo tumatee dur qaba yeroo yeroon. Haa ta'uuti seera gadaas ammoo namni eegataa jiru. Abbaa intalaa tokko akkuma sila barsiisaan jedhaa ture. Yoo namni wayii 6,000 nyaatee dhagee intalti diyanaa baratteerti kutaa tokko 12 barsiisee heerumte 160 irra qabatee jira. Jijjiira Oromoota garaa keessaa kun jechuun Oromoo Arsii bira qofatti jennee waan laalluu miti. Haa ta'uuti immoo hamma ka'ee hin jiru. Kan ammoo kutaa dhaloota kanaa fi dhaloota waan gadaa kana qubee generation dhaloonni qubee kun ammoo waa aadaa Oromoo keessatti barteen ta'in kana balleessuu qaba. Balleessee gara aadeffannaatti as fiduu qabnaadha kan jedhu 100,000 kun baay'ee akka ulfaatu siin jedha lammii gamanuma. Kanaafuu gabbaramu kun yookiin immoo gabbaranii fuudhuun kun kabaja intalaaf yookiin immoo kabaja warra intalaaf mucaan qabudha jettee immoo yaadda. Akka kootti mucaan sun intala san fuudhuuf 100,000 dhabuu danda'a garuu humna kabaja warra sanii qabu. Sana qofatu hin taane waa meeqa yoo kennu 100 isaa kennu 100 isaa kennu sangaa isaa kennu raada isaa kennu goromsallee haa kennu kennaan kennamu kun maal maaf kabaja intalaaf moo kabaja maatiif moo waanuma aadaa waan ta'eef moo maal jetteetu yaadame? Aadaa keessatti waa intalaaf gabbaramu jira jalqabumaa gabbarri jira Oromoo bira. Oromoon gabbara qaba gabbarri hamma qaba hamma kennamu jira. Daraaraa kennama daraaraa jedhama gujii bira buna beektanii daraaraa buna tamboo jedhamu jira maanguddooti nyaatan kana
buna san intalti daraaraa gaafa intala saniif araaraaf mana warraa dhufanii warra manaa jedhanii warri sun nagaa gaafatee mana intalaa sani mana intalti abbaa warra intalaa sa heeran intalti heerumte san ol seenan mana warri gurbaa sun dhufee jechuudha. Warra manaa eega ol seenaniin boodatti maqaa gaafata intala san nu araarame warri keetti harka kiyya jira jedhee waan garagaraa dubbatanii gaafa sani ammoo daraaraa narraa hiiki jedha. Daraaraa jechuun buna wayii baatanii fidanii buna guddaasa. Achi daraaraa narraa hiiki jedhee kadhata. Kontu manaa kadhadhaa jedhee daraaraadha. Wanni intalti qabdu tokko daraare. Daraaraa jechuun ammoo horteedha. Horii banqaaqii guddadhaa ollata jedhee uummata Oromoo akkuma waan garagaraa kadhatee jedhu sani hortee intalaati. Gaafa sani uummati garagaraa dhufan san maanguddooti garagaraa dhufanii jira gaafa araara sanii. Buna san qoodanii buna san biifanii intala isaa horii qe'ee sanitti baay'adhu ollata hidda qilxaataa jedhanii intala sanii buna san qacceessa kutanii gaaficha eebbisan. Kun gama kanaan kan jiru wanni intalaa fudhatamu kana kabaja intalaa agarsiisa kun intalli sun siiqqoo qaddi kadhee qaddi buqqeessoo qaddi intalli akka gaafa heerumtu akka aadaa Oromootitti takka mijuu godhattee heerumti. Mijuu jechuun ciicoo aananiin duddatti kadhee jira siiqqoo jira aadaa Oromoo biratti kana intalli kana gaafa san hin qabne akka buttiitiin laallama. Kana wantoota garagaramaan laallamu jira kanarraa laallamee waan kabaja intala saniif waan kennamu jira. Tokko kabaja intalaatiif kan kennamu goromsa bantii san. Goromsi bantii akkuma isin hin jedhe barjiniitiin talaattii san irratti hundaa'ee kennama. Yoo hin jirre gurra goromsaa san baqansanee fidu gurra horii fidan sanii asiin dhiiqsanee fidu jechuudha addaan xiqqoon jedhane. So kun aadaa Oromoo biratti goromsa maalti beekta? Dhiifama maalti beekama? Moo erga fuudhanii booda goromsa gurra baqaqsanii kan fidan sun? Eega fuudheeti aan. Gurra baqaqsuun maal mul'isaa? Kana keessatti gurra kutuun kun maal mul'isaa intalli sun hin qabdu gaafa intallitti sanii fi mucichi sun wal fuudhane bakka irra fuumatti jaalaa jira.